Addunyaarratti gaafiin ati yoo gaafii biyyaa barbaadaa kaafte taate, saba guutuu taatee biyya falmachuu danda'uudhaaf gaafii waa shaniin si gaafatama addunyaa gubbatti. Waanota keessaa tokko ana yoonin jedhee hin sobne. Maaliif? Maqaa baandii Biiftuu Barii jedhu kanaayyuu anaatu moggaase jecha. Moggaasni maqaatu si hojii wal qabata jechuudha. Si moggaase jechuudha maqaa. Ee, maqaa kana naan moggaase. Gaafa ishiin tun baandiin Biiftuu Barii kana dura baandii Abdii Keenyaa jedhamee hawwisoon takka asitti ijaaramtee turte. Miseensa baandii sanii keessan ture. Hawwisoon sun yeroo facaatetti. Magaali nawwai Nawaiga ameetame ni gaali ajaab gololli nawwai. Jedhameeti akkanatti harkifamee taphata. Biitiin isaa lama. Akkanatti kunoo maal jedhamu? Daddaa isaa jedhama. Daddaa. Biitii daddaa isaa kana keessa jira. Ee, goomaraan isaa ni harkisa, ni harkisa. Hawwii, yee, hawwii, yee jedhaniiti harkisa. Daddaa isaa kana keessa jira jechuudha. Sirbi kun amma hedduu taphatamaa hin jiru, sirbi kana hin jiru. Wayyaa bareedaa argan qalloo, kukkullee shaanan afran qalloo. Naqaa fi ganaa jikoo wayyaa bareedame, awway bareedaa markaa bal'oo, awway dadaarii bareedame, shaggee bareedni dhaloota koo yaa golga umrii tiyyaa, hanga goflaa bookee takka yoomii gayaa kaje'uunin. Tole, baay'ee gaarii gaa, sirba haadhaati. Ee, sirba haadhaati. Mee sirboota Gaaddisaa Abdullahi keessaa kan yaadattu yoo ta'e achumaan itti fufi. Sirboota Gaaddisaa keessaa akkan na hawwatuu fi na butu. Qeeroo mataa tutaa hin jarjartu sutaa. Qeeroo mataa tutaa barii hin jarjartu sutaa, barii hin jarjartu sutaa. Kaja'u. Aduun takkaa dhiitee wayitaa akkasuma bariitee fakkaa keenyaan jiru wayitaa. Haa galatoomanii, bulchitoota keenya hedduun galateeffadha. Warri gartee amma nu bulchaa jiru kun hedduu waan na keessa jirurra waan isaan keessa jirutu guddoodha waa'ee aadaati. Isaantu aadaa narrallee jaalata. Hedduu isaantu gizee hedduu bakka na arganitti maaliif na jajjabeessan. Haasawa irratti illee hedduu na jajjabeessanii, haa galatoomanii bulchitoonni keenya kun. Rabbi biraa dheeressu immoo isaan sanillee gartee namni yoo gartee gargaare isaanumtillee waan dalagan fiixa nu baasan. Uummanni isaanillee nu gargaaraan jiranii. Akkasumas amma magaalaan Galoosota keessa jirtu illee amata hedduu cunqursaa keessa turte. Awwaalamtee miidhaa turte. Keessa turte, awwaalamtee turte. Har'a immoo hedduu takka waan na gammachiisuun ifi oliif ifi gadii fi ifi asitti illee argaa. Waan kun hedduu takka na gammachiisti. Abdii guddaa nutti hore. Guddaa fuulduraaf illee nutti hore. Ammoo Abbaay xumuruu dhabuunis sabaa. Abbaay waa hundaaf tahaa, hidha Abbaay xumurraan bakka yaanne nuuf gahaa. Abbaay waa hundaaf tahaa, hidha Abbaay xumurraan bakka yaanne nuuf gahaa. Isa jedhu. Tole kabajamtoota.